bakka jirtan maran nageenyi isinaa dhaqqabu waliif TV irraa oduu sa'aatii kanaa kan isinii himaa jiru an oduu musaatii kallattumaan gara bal'ina oduutti dabarra. Kantiibaa Adaanech Abeebee paarkii hunda galeessa addis eebbisiisaniitti jiru. Kantiibaa Adaanech Abeebeedha paarkii bashannanaa hunda galeessa hiikoo addis eebbisiisuudhaan tajaajilaaf banaa taasisaniitti jiru. Kantiibaan Adaanech gama miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin ergaa maxxansanii jiraniin magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Addis Katamaa bakka addaa Askoo Addis Jaamutti paarkii bashannanaa hunda galeessa lafa kaaree meetira 30,000 irratti ijaarame eebbisiisuun tajaajila jalqabsiisanii jiraachuu isaanii ibsaniitti jiru. Kichi fincaa dirree kubbaa miilaatii fi bakka tapha daa'immanii bakka tiyaatiraa itti daawwatan akkasumas ammoo kaafteeriyaa ammayyaa suuqiiwwan bakka dhaabbii konkolaataatii fi kanneen birootis if keessatti kaa'ammatee jiraniitti jiru. Kantiibaa Adaanech barruu isaanii kana ka qoodan ammoo gama toora fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin ture. Wixineen labsii mana murtii shari'aa dagaagsuu keessatti hawaasni hirmaachuudhaaf irratti mari'achuu akka qabu himameeti jira. Wixineen labsii manneen murtii shari'aa federaalaa qopheessuu keessatti uummata hirmaachisuu fi mari'achiisuun akka barbaachisu koreen dhaabbii dhimmoota seeraa fi haqaa mana marii bakka bu'oota uummataa ibseeti jira. Walitti qabduun koree dhaabbii kanaa kan taate aadde Tseginnat Mangistuudha akka himanitti wixinee labsii manneen murtii shari'aa federaalaa irratti qopheessuu ummanni irratti hirmaachuu fi galtee marii walitti qabamuu akka qabu ibsiteeti jirti. Dhaabbaticha keessatti hawaasni tajaajila barbaadan baay'ee waan ta'eef labsichi akkaataa bu'a qabeessa ta'een fooyyessuunis barbaachisaa ta'uun ibsameeti jira. Wixineen labsii kun dhimmoota bulchiinsa gaarii, kenniinsa tajaajilaatii fi dhimmoota kanaan wal qabatan adda durummaan manneen murtii shari'aa federaalaatiin kan laalaman dagaagsuu keessatti gahee olaanaa qabas jaameeti jira. Wixineen labsii kun hirmaannaa dubartoota kan jajjabeessuu fi gumaacha akka taasisus eeraniitu jiran. Dabalataanis ammoo wixinee labsii manneen murtii shari'aa kanaan kan wal qabateen dhorkaan amantiitis kabajamuu akka qabu ibsameeti jira. Manni murtii shari'aa federaalaa sanada qorannoo rakkoolee ijoo bulchiinsa humna namaatii fi kenniinsa tajaajilaa keessatti mudataniif furmaata kennus qopheessee dhiyeessuu isaa ibseeti jira. Miseensi koree dhaabbii dhimma seeraa fi haqaa wixinee labsii kana keessatti gaafii ifan taanee fi gaafilee fooyya'insa barbaachisaa barbaadan ilaalchisee hooggansaa fi qondaalota mana murtii shari'aa federaalaatiif dhiyeessee jiraachuunis ibsameeti jira. Pirezidaantiin mana murtii waliigala shari'aa federaalaa obbo Mubaarak Sheek Muhammad Awwal gama isaaniitiin ammoo yaadonni marii kanarratti kan labsichaaf gumaacha akka qaban ibsuudhaan gara fuula durattis ammoo dhimmoota fooyya'uu qaban fudhatanii akka fooyyeessan ibsaniiti jiru. Qorannoon Reuters finciltoonni RSF Alfashaaritti yakka hojjechuu isaanii ibseeti jira. Qorannoon Reuters finciltoonni RSF Alfashaar to'atanii wayita turan booda ammoo yakka duguuggaadhaa dhala namaatti irratti hojjetanii kan jiran ta'uu iddeesseeti jira. Qorannoon bal'aan Reuters geggeesse finciltoonni garee humna dafee dhaqqabaa Suudaan egaa Alfashaar to'atanii booda lammiiwwan biyyattii kanneen hidhannoo hin qabnee fi hawaasa nagaa irratti haleellaa raawwachuudhaa fi gocha suukanneessaa adda addaa raawwachuu isaa qorannoon Reuters dhimmicha irratti gaffageenyaan qabatee ba'e ni addeessa. Qorannoon bal'aan Reuters dhimmicha irratti geggeesse finciltoonni garee Rapid Support Force RSF jaamuudhaan beekamanii fi gareen Jeneraal Mahammad Hamdan Dagaloodhaan durfaman Alfashaaritti gaafa onkololeessaa bara 2025 keessa guyyoota 3 walitti fufiinsaan ajjeechaa jumlaadhaatii fi sarbamoota dhiittaa mirgoota dhala namaa jabaa raawwatanii kan jiran ta'uu isaa addeesseeti jira. Gareen Rapid Support Force kan Jeneraal Mahammad Hamdan Dagalootiin durfamu kun guutummaa Suudaan keessatti gochaa ajjeechaa seeraan alaa raawwachaa turuudhaan garee hawaasni idil addunyaa aktiivistootaa fi tuutni mirga dhala namaatiif falman hundi himatanii fi maqaa isaa kaasan akkasumas komatan yeroo ta'u gareen Jeneraal Mahammad Hamdan Dagaloodhaa kun ammoo ajjeechaa suukanneessaa raawwachuudhaa fi gochaa gudeeddiidhaa akkasumas ammoo gochaa humnaan saamicha qabeenyaa raawwachuudhaa kana biras dabruudhaan ammoo gocha manguddootaa fi shamarran irratti gochaa aadmaleetee raawwachuudhaa baay'inaan guutummaa Suudaan keessatti bakka to'atee jirutti raawwachaa turuudhaan garee maqaan isaa kaafamaa turedha. Gabaasni qorannoo Reuters kan
fageenyaan dhimmicha irratti hojjetamee fi dookumantariin du'a Daarfur keessaa mata duree jedhuun dhimmicha irratti qopheeffamee jiru akka agarsiisutti yoo ta'e guyyoota sadiif Rapid Support Force gareen humna dafee dhaqqabaa Suudaan kan Jeneraal Mahammad Hamdan Dagaloodha lammiiwwan isaanii irratti hojjetan gocha akkaan suukanneessaa ta'uu ifatti saaxilee jiru ta'uun isaatis ibsameeti jira. Reuters piroojeektii Suudaan Witness jedhamu wajjin ta'uudhaan teessuma lafaa ragaa viidiyoo fi ragaa namoota dhimma sanirraa hafanitti fayyadamuudhaan taateewwan onkololeessa 25 hanga onkololeessa 27 bara 2025 jidduutti eegaa magaalatti guutumaan guututti marsanii qabatan booda gareen Rapid Support Force gareen Jeneraal Mahammad Hamdan Dagaloodha hawaasa nagaa irratti raawwatan gocha suukanneessaadhaa fi gocha hamaa Alfishaar keessatti raawwatame kanarratti bal'inaan dookumantarii qopheesseeti jira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gama isaatiin weerara kana booda namoonni 6,000 ol ajjeefamanii jiran ta'uu himuudhaan gochi kun ammoo mallattoo duguuggaa sanyiiti jechuudhaan komatee turuun isaanii yaadatama. Paarlamaan Israa'el diigamuun isaa ibsame. Paarlamaan Israa'el murtee ifiin if diiguu qajeelfama hayyamu baafateeti jira. Tarkaanfiin kunis ammoo Israa'el keessatti filannoo ariifachiisaa dirqisiisuudhaaf kan isa dandeessisu jedhamuudhaan Tel Aviv yaaboorraa ibsamaati jira. Tarkaanfiin kun carraa filannoo injifannoo muummicha ministeera Benjaamin Netanyaa'oodhaa kan gannoota hedduudhaaf Israa'el akka mana jireenya isaatitti dhuunfatee bulchaa tureef balaadha jedhameeti jira. Seera baastotni Israa'el paarlamaa teessoo 120 qabu deebisanii hundeessuuf murtee dabarsuun isaaniitis dubbii falmisiisaa ta'eeti jira. Murtiin kun torbeewwan dhufan keessatti ni raggaasifama jedhamee eeggamaa jiru yeroo ta'u guyyaan filannoo waliigalaa ni ibsama jedhameeti eeggama. Israa'el yeroo dhumaatiif bara 2022 filannoo geggeessiteen turte yeroo ta'u kan itti aanu garuu sababa haleellaa Hamaasiin yeroo biratti dabree turuun isaatis ni yaadatama. Egaan hordoftoota keenya oduu miidiyaa keessa Waliif TV irraa isin biraan gahaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Sagantaalee fi qophiilee Waliif TV kaafanitti uffatanii yeroo gaarii qabaadhaa.